kottu taate. Maal immoo baay'ee na yaaddeera. Arabii simee baay'ee. Joko. Kan baay'ee si jala beektaa garuu. Hin beeku. Ilaalime. Natti miidhagee jechuudha. Lapheen keeyyuu natti mamoo. Nora. Wal bara. Akkam jirtu? Nagaa keessa? Waliin baranne mucaa aadaadha. Waliin baranne. Nora. Deemuu fedhan deemuu fedhan. Buna fayyadamiitti deemi qabaa. Lakki deemuu fedhan danfeera. Lakki buna. Danfeera. Nu. Ish. Ni nagaa. Ato nagaan tura. Ish jedha. Ish. Maali? Buna dhugi danfeera akka reeffachuu taati. Firawu kan firatti nafatu. Inni immoo gaafa naa moo siree taa'aa jiru wayii. Gaafa naa argu maalee maree. Rakkinni guddaan jira. Wanti naan ta'u. Abdii ko buna si danfisu? Buna lamara biyya banaa dhaabdaree lamara fifta buna. Laaqana ibsure? Ani laaqana fayyadamu. Namaan judha. Sitti meeraan sila waliin baran. Mucaan keetii waliin barattan. Baranne? Yeroo inni mana jiru maaliif nufu keessummaan? Inni fa'aa amma laaqana naannoo? Ani waan tokko hin barbaadu ishee mucaanoo beera mucaan. Olii moo jira? Olii! Kottu olii! Kuna mucaa. Eessaaf ta'u dhiikoo? Taphataara. Inni faana ijoollee faana. Taphataara. Mucaa bakkee keessa ati eessa ture yeroo nolleetti mucaan kun eessa jira? Hin jiru. Mucaa miti yeroo keessumaa dhufu mucaan bakkee taphata. Tole haa ta'u. Oliikoo. Style. Oliikoo. Maaliif manaa gadi baatee? Harmee kootu keessumaa dhufnaan gadi na baaste. Baay'isin jettee? Abdii ko taphataara. Olii ko kottu. Taa'e. Abdii ko daalachoofte. Natti rarrayin. Achi narraa sakitaay. Maaloodha? Nafaana taphatiini. Feenuu keedha. Eenyu koo feenuu angoote. Mucaan manaati bakkeetti baaftee aduu keessatti hojjisa turte miti. Waan fakkaatu agartaa mucaan. Gurraachi aduutti. Maan inni akkas godhu? Yattin. Tasgabbaa imaal. Maaliin tasgabbaa? Maalodha rakkoon kee? Waan 16 softi amma matteeti. 17 faanaan dabala maalodha rakkoon kee? Ani kana caalas firoonni kee mana kana hin dhufin jettoota jecha tokko natti. Tole? Dhageesse? Abdi. Kan dhaala natti ni iyyi. Si kunuunsuu yaalaa jira malee kabaja keedhaaf kunuunfamtu. Anjooruu dadhabeeni? Yerooti bakkee keessa naannofte eessa oolte? Maal wajjin turte? Firoota kee wajjin turte? Hiriyyaa kee jirtu jedhee beeka? Moo irra geesse maalodha? Tasgabbaa kaayi. Hin tasgabbaa'u. Akka tasgabbaa'u humna goote ati. Ishii faana godhu. Hamma kana si sosobeen dadhabe hin barbaadu dhiifama kee. Ishii faana godhu. Hojii kun isa maaliin godhaa? Maaliin godhaa? Oliikoo. Waa tokko sitti immoo yeroo mana kanaa bahu eenyu akka dhufu natti himi. Tole? Yoo akka mana kana dhufu isheen immoo akkam akka isheen taatu wajjiniini natti himi. Nama tokkotti isheetti yoo himi akka natti himtu. Tole? Oliko. Bakkee deementi. Mana diddiigde kalaani mana dibootu argite kana maalodha amma kun? Maalodha? Cabaa. Fuudhii baasii gati. Kana baasii gati kottu. Gati kottu kana. Gati kottu. Gati kaa gati kottu dhaqiti.
balu moo akkasumatti taphatta olii koo? Akkasumatti taphatta? Si balu? Eewudha! Galaa! Eewudha jechuun jiraayee tekstii namaa barreessanii ka'anii. Way, akkam. Nagaadhaa? Jirtaa? Akkam? Bareedduu koo. Jirtaa akkamii? Akkam? Akiiti? Daa'ima warra jiran hiriyoota kee wajjin sanyii fa'aa wajjin taphattu. Hin taphadhu? Maaliif hin taphattu? Eessa deemta ree? Kottu fa'i. Keessumaa kan akkas jedhamu. Kot. Eewu maqaa. Ka gootu? Oliidha. Ka gootu? Anuu sin jaalladha ishii. Beektaa kan baay'ee si jaalladha. Bakkee haasofta ishii. Dafteen dhufiin ishii. Birrii barbaaddu? Birrii natti darbattaa? Maali mucaan akkasii? Hin bahummaan. Jaarsicha keetu moo yoo kana waa jedheera malee abbaattan maammaan akkamitti mucaatii sirriitti dhabboomtu iddoo inni hin jirre. Amala akkasiin qabu warra isaa akka fideen beeku fayyadamu jedhu naa ba'a. Bakkeetti ana nyaarattan bada mucaa kanatti gurra keen kutadheen bakkeetti nyaaratti bada akka inni taa'e. Nagattee muchuu. Abjuu keessa mee dhuftee machuudha. Gatti laphee koo sukkumaa bulte galgalammoo abjuu keessa. Muchuu. Siin jedha taa'ee tuni abjuu kooti. Kun ammoo mataa akka kun maal ta'a? Amma gaa'e fagoo deemeen hojii deemee. Beekamoo mallisaa tokko takkaanan dhufa yoo jiru hin turu. Yoonaan hin ture immoo dhabee dhufa amala mataa. Akkuma amala isaa lafa afatee bule miti galgalas. Maal nan beekamu. Sirraan argadha maal masaati. Garuu jechuudha. Otoon kuma tokko fuudheeyyuu kuma tokkoof tokko baarrattan si fuudha malee sin dhiisu. Maaliif hin beekamu? Beekamu mala maaliif beektaa? Namichi kun akka inni seen taane annan beeka. Akkasumatti jechuudha. Isayyuu amma bakkeetti immoo jechuudha. Amma nan beeku jedheetudha. Akka abbaa manaan kee dhugaatii dhuguufaa beektaa qabu. Maqaa buccullee cabseetu gadda. Buccullee cabseetu jechuudha. Suura kaasee sii fiduu danda'a. Buccullee cabseetu hin kaffalu. Sanbate feeneet deebisaa. Ooyikaa yooman xumurere abbaa manaatti faana jiraatte miti. Haadha manaa gaarii qabdu sin. Haadha manaa gaariin si caalu jira amma maaliif namaa gaarii qabdu jedha siin jibbee. Nageenya kaa waraabessi fi Ana kaballeessa reenfa namadhee bula kaana reenfummaa sana tuusi Innoo warra mana nyaataa keessaa jechuudha. Hudduu isaanii gaafa isaan darban caa beekama. Isa hudduu namaa rukutu irra dhumne jedhu abbaa manaa keetti nama mana bakkeetti jechuudha. Hin dhumne irra daallee rukutu sun bakkee baateen deemtu kaatu. Miskiina gatii taateef kun asuma keessatti hankee. Amma mee si dabarree biqiltuu sana bishaan obaasnee dhufnuure. Waa'ee abbaa manaa dhugaa sana suuqiidha sanaa wayyu. Si wayya natti fakkaata. Daafi. Wallaggaa bu'anii warqee mana qatuu shaggee argatanii kan biraa maal iyyaafatu jedhan. Buchoo. Lagaan an sibiila gaan. Beetta gaa amala koo. Sibiilatu sitti naafu. Ani garuu jechuudha. Maaloo maal jedheen si ibsaa seeni. Ati yaada kee kanaanii deebinee gallachuun kee dhoolu. Akka barbaaddetti laga. Waan barbaadde sii ta'a. Ani sin bashannansiisa. Akka jaarsi ishittoo qamisii sii bitee jaarsi si bashannansiisa maaliif baallata? Iddoo goggore garuus haadha akka dargaggeessaa nama bashannansiisu jiru. Haadha yeroo barbaadu. Gaafuma kolfitume laphee koo keessaa akka bishaan. Natti fakkaatu boko ka'een amma ganamaan nan deema. Mucittiin isa amma deebitee dhufti. Mucittiin kun deebite. Waasti ni magaru. Boora mucaan kun akkas jedha taanaan deebi'ee dhufuudha. Siluma mucaa kee sirriitti abboommadhu. Anis bakkeetti nyaarattan badaa. Abbaa manaa kee immoo yoo dandeesse hiiki. Yoo dandeesse jechuudha. Dhiistee dhufta taanaan immoo
Saadha manaa koo dhiiseen dhufa gaa. Waan tokko sodaateen ishee. Nin deema ba'a. Deemu wayyuu. Siifii jiru wayyuu si ani toon si faana oolee bulee natti tola gaa. Dhuga malee ni maaliin ta'a? Jadi bakka. Fenu. Kam nagaa galte? Altaati. Maal irratti ciista wanti maal abbaa manaa dhufu hin ka'amu kam? Na dubbis kam? Dhabeera. Ati numa dadhabda yoom cimtee beekta. Bara kee guutuun ciista. Qabadhaati. Naayii qosaartaa. Oguma guyyaatiin dadhabne yaadatta. Maal ta'e? Maal akkasuma ciisaa? Ulee kana nama dadhabe wayinatti fakkaata. Lalki. Olii. Eessa dhattee kottu? Abbaan kee dhufeera. Ulee koo. Jirta fi? Akkam? Eessa turte? Eessa turte? Bakkee? Olii. Eenyu dhufe? Kottu mee kana sirraa baasaa Eenyu sittoo eera maal sittoo eera kottu kottu. Maal? Gadhiisi mucaa afaan ittiin qabiin. Maal jechaa mucaa hin qabiin? Maal ta'u? Maali? Tasgabbaayi! Inni akkas godhu maaliif? Silaa mucaaf moo hojii kee baradhu deemee achitti taphachiisin haa jenne moo mucatti maamaraatti haasa'u? Gadi fidu kanaati. Waliin deemuu reessaa. Dhiisi mucaa. Kottas tolbayi. Asir ta'e. Namni biraa namni dhufe jira? Isuma namuu nama biraa? Maal hojjechaa turan doonatti maal sin jechaa turan? Maal sin jechaa turan? Dawalamachaa turanii achumaan daddaftee alana baastee achumaan immoo inni birrii naa kennaa achitti dabarre. Situ gadi ba'uu danda'ee naan birrii si kenne? Maleessi haati keessa darbatte? Achiin booda aduu keessa turte? Maaliin godhaan itti kanaa? Hojii jechuun dhiisamu? Namaaf amanamu fakkaatti. Hin amanamtu kun bofaadha wal morman jedha nama baati malee. Nama gadhiin hojii nama masaati natti geenan waan hin qoqqoollaan. Isheen mana keessaa shubbiitti nama afaan. Isa dhumaa gudii agarsiisa. Akka gootu kanaan booda bilbila koo sittin kennaa teessuma isaa achi mana dhugaatii jiru jira siikaa bukkee sanarraan jechuudha. Achiitti fuuteetu oskitee waraabdeetu oddoo isaatti deebita. Okattee waraabda. Iddoo dhaabattee waraabdu sittin hima. Yeroo namni dhufu jechuudha. Beektaniiti akkaataatti waraaban. Naa jiraatu. Kan ammoo dhaadhi murtaati nan beeka. Kootu sittin agarsiisa. Akkamittiin mucaan xiqqoo mucaa nagaa takkaa waa dubbateen bahee yoo jedhamu galee yoo jedhamu ganuu waa gorseera malee mucaan koo oliin kanan beeku. Nan amanu jechuudha lamtittiin kun. Si beeka waan ati hojjette mucaa waan sirrii malee naasa'u. Namni daa'ima tuffataan akka daa'imaatti waa beeku hin jiru. Ofuma kee balleessita dhaggeeffatu. Anarra daa'ima amantaa jechuudha miti. Ofuma kee balleessita. Maalatti maal amanamta? Si beeka. Si beeka. Maaf nan gaafanne ree? Argabbaa manaa kee ta'e maaf nan gaafanne? Natti koo gadaartaa? Eeno kana booddee natti niyyi mirga natti iyyuu hin qabdu. Anus wajjin jiraachuun koo bultoo godhachuun koo. Maal jechuu keeti? Dhimma keeti. Maaf heerumte ree? Eeyyoota heerumni siin jedhee mana banattu bakka achitti. Olii koo. Baay'ee si obseera. Isa dhumaati amma. Waan sii godhuuf akkan sii ta'u anumatu beeka. Akkuma siin jedhedha siin ta'a. Tole.
isheen siifatte yoo obsati. Tole? Taa'in jedhes. Ati iddoo miidha oduu akkasii kan barte. Oduu akkasii kan barte iddoo miidha. Inni mama wanta akkasii namichi tokko dhufee wal lungachaa turanii wal hammachaa turan hin jedhama. Maal beektatu waa hammachuu? Siinidha. Bainarraa maal fakkaatti kun? Kulkullee. Yeroo gaarii naa dhufte. Yeroo gaarii naa dhufte. Si agarsiine. Akkam beektu? Maaltu furii jiru jiru? Maal taatetta? Mataa kee sirrii miti maanni? Abbaa manaa gubaa tokko na gubee. Bakka isa dhasiin. Maaf gar tokko kun faltuu birooti. Maal godha? Iyya har'a akkamii maafi? Maal? Maafi har'a akkamii? Dun jettee hoo? Har'a ol galuun hin jiru. Maali jiru? Tokko namtittiin kun aartee baatee dhaftee dhufti. Ishii. Lammaffaa daa'ima kana eegechuun isaan oolu waan hundumaa itti mu'il qabeera. Mucaa xiqqoo kana waa itti mu'u isaan oolu. Naa eegechaa jira waggaatti maal. Kanaaf amma gola kee jira yeroo darbii nu argine yoo arge halkan kana guutuu akkas na bulcha. Mucaan xiqqoo sana fuudhu eessaayi? Ajaa'iba. Mucaa waggaa ja'a akka kanatti irraa balleessuun samaa jechuudha. Maqaa namichi kunis ofiisaa dadhabaa mucaas waan gochaa jiru sirratti agarte. Har'a erga mijachuu dide akkuma qabaattis baay'ee gurraachofteetta iyyaan deemish baqaanaanis hojii natti sa'aatii natti deemaa waan jiruuf nan deema ishee. Kunimmoo gahee. Jedhi bakka ishee. Deemi. Galatu. Nagaan naa turu ishee. Ish. Abbaa yaadaas namni Nama maalii? Har'as. Nama maaliidha? Maal kun? Maaf dubbii mucaa kanatti qabdaati? Abdootaa olaanaa. Har'a namni dhufeera yoo namni dhufe malee mucaan mana kana keessaa gadi hin ba'u. Rafee kilootee abjuudha ta'aa Abjuudha utuu mucaan akka taasaa jiru akkamitti mormita har'as dhufeera namni jechaa jira miti har'aan guyyaa sadii fatamti mucaa kan hin dubbachaa jiru. Ati maaloodha rakkinni kee ganamaa galgala kanatti nu gubduu Anaa si rakkii kan qabu haqi fidimee bilbila isa jedhama. Bilbila maalii? Haqi fidi. Bilbila maalii? Ilaalla. Har'a namni nu namni dhufees ofuu Yesuusaa madaala. Waraabdeetta? Waraabdee. Maal waraaba? Yoo dharee kun Eewra. yoo dharee natti wajjin turte. Yoo dharee natti wajjin turte mana kana gannaa gabbisa. Dabde. Si miti kan anaaf malu sunas eessatti kennaa fiigdaa. Eessatti kennaa fiigdaa. Kophee maalii fuutaa? Beebe mana ogeeyaati. Dabde. Maal waan ilbiisni kun waan qaanii hin beekne safuu. Isheenis na faana hin jiraattu. Anis ishee faana hin jiraadhu. Nan ajjeesa. Maafan ajjeesaa iyyuu. Ofirraa ni kuuyi. Ofirraa ni kuuyi. An kanan jedhu. Utuu mucaan kun dhalatiin isa turte isheen